dhaabadhu ana siin jedhee dhaggeeffadhu. Ijoolleen biyya Arabaa viidiyoo kana dhaggeeffadha. Viidiyoo kana eegaan irraa dalagee booda sheeyini dubartiin sheekaa miti. Miidiyaa irra baatee dubbachuu maaltu namaa hayyame ka jedhu waan hedduutu narra dalagaman argitan. Maaliif jennaan dhugaa akka inni nuti shamarran walitti himnu waan hin barbaadamneef malee shari'aa waan akkas jettuufi miti. Anillee naga takka uma beekurraa dubbadha. Ijoollee biyya Arabaa Rabbiin isinaa tiksu awwalan. Duniyaa teessan keessa barakaa isiniif haa kaa'u. Garuu bofni abbaattu uf maraa jedhe bofni. Uf maraa nuti isiniin jedhe. Maali dhabeetanii rakkini keessan? Kalee teessan gurgurattanii kalee namaa yaalchiftan. Onneen teessan dhaabataa onnee namaa sochoosuuf asirraa olii gadi fiidan. Mana keessan diigaa mana namaa ijaaruu fi bu'aa bayii hedduu keessa seentan. Dagaleen teessan diigamaa dagalee nama hedduu ijaartan. Gaafa deeggarsi isinirraa barbaadame yamaadam qimamochi faaxoochee jedhamtu. Gaafa immoo arraba taate viidiyoo keessan ka iccitiitu asii ol bahee waan biraa miidiyaa kanarraa argina. Bareedduu tiyya. Ati gaafa biyyarraa baatu intala xiqqishuu takka. Wallaahi umriidhaan hedduu keessan ana isin caala jedhee yaada gaafa isin biyyarraa baatan. Ruuza Arabaatii haala qilleensaatii nama guddaa isin fakkeessa. Achi booda maal jedhan haramallaa biyya Arabaa jedhan. Gaafa ati deemtu bar xiqqishu. Bar ijoolleen irra caalaan biyya Arabaa jirtu tuni ijoollee kutaa 10 nu biraa hafte. Kutaa 11 nu biraa hafte. An achi booda kun waggaa 4 yuunivarsiitii baradhe. So isaan yoo kawwaloonni haala jireenyaa fi bakka yoo taate maleeti homaa wanni umriin isaanii deemen jiru. Xixiqqoodha marti isaaniitu. Maashaallah. Laakiin dhugaa kana immoo biyyi isin deemtan haalli isin itti jiraattan nyaataan qaamni keessan ni jijjiirama. Waa takka isinii himu. Mee namni maskiidallee ijaaraa rakkoon qabu waan garagaraa gootan. Garuu isinuu nama sadaqaa isinii godhatanii bar. Isin bar nama sadaqaan isinii malte. Rakkina biyyaa si baase bar. Beelatu biyyaa si baase. Namni ofii isaatii hin quufin akkamitti sadaqaa godhatasa. Bari zakaa kennaan jirtu. Waajibaa miti. Sunnaadha wanni kun. Mee ani miidiyaa kanarraa waan na ajaa'ibe mindaa kiyya ka je'a dhufuu kennee wayita dubartiin takka jettu miidiyaa kanarratti ol baatee lakkin ta'uu dalaguuf dalaguu dhabuu keetuu rabbi beekaa barakaa keessa si haa kaahuu nama jedheen naa himame. Sheeka lakki wanni kun hin ta'uu dhiisii mucattiitiyyaa humni keellee dhumaa jirtii guduunfadhuu jedheetiin hin birriifan deebisee naa himame. Dhugaa walitti himna na jibbaa rakkoon qabu waan jaalala namarraa iddoo ajaa takka hin qabu. Qawlul haq walau kaana murraa dhugaa walii himna. Isiniin durooman. Isiniin ijaaraman. Deebi'anii isin arrabsan. Kana ammoo ka isin godhe gara laafummaa keessan. Miskiinummaa keessan. Rabbiin ammallee duniyaa dhaba hin qabne isinitti haa kennu. Laakiin of maraa. Duniyaa teessan immoo qabadhaa. Abbaa manaa keetiin mana takka keessa jiraattee waliin ifaajuun waan karaati. Waan shari'aallee hin deeggartu. Abbaa manaa ofii bakka biraa kaa'anii akka gartee horii faranjitti isa qallabaa ofii humna ofii duwida ofii kalee ofii dhabuun immoo waan shari'aa keessa hin jirre. Si fuudhee misi horochuun dirqama isaati. Ati achi sihii burtukaana fakkaattu si fuudhee beetirraa. Sihii burtukaana fakkaattu fuudheeti ala si erga. Ufii isaatii asitti hoo maal dalagaa jira? Meeqaa kamtu biyya alaatii dhufee shunkurtii gurgura biyya tanatti? Meeqaa kamtu maraate? Meeqaa kamtu imbaasii jala darbame? Isin birrii kumaatamiin kennamtanii wayita dhalaan biyya Arabaa asirraa kalee dhukkubsate jedha eenyu isin yaalchisaa jira? Maa isin aqleen qabdanii hagana mara? Hedduu anna ajaa'ibu immoo nuti amma majlisa qabna ulamaa immaa waan kanarraan dubbanne. Haadha abbaan ni rakkatte haa ergattu jennamee xiqqoo maslahattu waa wahittu jira bakka sana haadha abbaadha jenna. Ka fuudhee ergatu kunoo eessa maal daliila godhate? Hin horadha jedhee fuudhee bar farramee amaanaa rabbirraa fuudhee bar maal daliila ergateeti godhateetiin hin ergata.
Duniyaan inni nyaatu tun hoo duniyaa hin nyeeti moo maali? Osoo si jaalate ajnabiyya fuudhee si kenna. Ajnabiyya fuudhee si kenna. Obboleessa keetii namni inni si kenne dallaalli inni itti si kenne. Dhaabbadhaa laalaa. Maal ati kushiina arabaa keessaa kubbaayyaa dhiqus siin malee inni dhaqeetiin gaala haa tiksu. Dhiirri gizee maraa dhiira haa tiksu gaala deeme. Maa dalagaan biyya arabaa ta'e malee hin jirtu. Ati yoon deemin hin taatu. Ilmaan boochisaa waa meeqa gochaa maan dhaabne hin baasii waan kan majlisa qabnaa maa dura dhaaban nama waliyyii waliin hin jirre hin deemu maan jenneen kana hunda caala kana ajaa'ibu biizinasa godhanii namoonni tokko tokko kasifti islaamummaa guddoon irraa mul'atu tokko tokko hin dha'u maqaan rabbiin isin yeetum fici'uu duqeetiin hancuu ta'ee jira duniyaa yeroo ammaa maqaa dha'uun fedhu namarraa maqaa dha'ee dubbachuun fedhu. Namoonni keessaan hojii akkanaa barbaaddan Dubaayin dhufii Kuweetii maalii dhufuu shaqqaalummaa barbaaddan keessaan na dubbisa. Dhalaa fi dhiiraaf illee hojiin bakki hojiin jira. Keessattuu ijoollee durbaa gizee maraa hojiin keessan hin jira keessaan na dubbisa. Fiidaa dhahee fi asii fida. Maa namni ati irraan dhayxu sun malaa'ikaadha. Isinii himuu jaalattanii jibbitanii rabbiin balama fedhe fidee akka godhe hiyyummaa tana biyya teenarraa haa kaasu. balbala balaa rabbi nurraa haa cufu. Balbala balaa balballi shaqqaalummaa balbala balaati. Balbala balaa rabbi nurraa haa cufu. Wallaahi balbala balaati. Ayyaan teen obboleeyyan teen daa'imman xixiqqoon umrii isaanii dhaban. Mee miidiyaa kanarraa 100,000 50,000 10,000 5,000 kenniti. Ji'a dhufurratti mindaa kiyya kenne jettiin. Lubbuutii ja'a dhufurratti mindaa maal kennitaa miti miskiinatii rabbi barakaa sii haa godhuuti. Namni biraa haa godhu mee guduunfadhu waan jenneen nama jedheen argitanii isin obboleetti sii himu maskiinni rabbi qaba. Abbaa duniyaa bira kaa'ee hedduu qaba rabbiin funyaan itti kaa'eetiniin ijaarsisa. Ka dhukkubsachiisillee akka itti yaalamsiisu rabbitu beeka. Gaafa dhukkubarra kaa'ee akkamii akka irraa fuudhuu hedduun beeka rabbiin. That's not your mandatory sun dirqama keetii miti. Barnoota keetirratti invest godha. Riyaala 10, riyaala 20, riyaala 30 qara ittiin. Isookkee rakkoon qabu. Nama si qaraasee riyaala 30 yookiin riyaala 10 ofirraa baase isookkee. Ka garuu ekstiraa ustaaza kennaa sangaa qalla. Maalii kennaa akkas goona. Akkamii kun akkam. Sirriidha namni si qaraase haqa sirraa qaba. Hadiyyaan sirriidha. Garuu akkaataa qabdi. Akkana malee naan godhinaa nama jedhu dhageenya nuti. Yoo akkana hin godhin ebaluun remove godhaa dhageenya. Maaliidha kun? Maaliidha? Namni nama barsiisu takka mindaa qabaachuu qaba. Yaas fataa kalamraa illee itti walii gala. Laakiin daangaa dabruun immoo hin barbaachisu. Ati bar rakkina biyyaa si baase. Siinuu sadaqaan malee atuu sadaqaa namaa eeggatta. Sadaqaa maal kennita sirraa? Deebi'i biyyatti halaala wayita halaala kee waliin jiraattu biyya halaala waliyyiin kee jirutti. Jiraadhu ofirraa. Jireenya mataa keetii oofadhu. Gaafa umriin tee deemte fiigalee dubartii umriin sirraa deemte waa meeqa akka jedhaa jiran arguu jirru. Nagaa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.